Banki Ramis, Banki Ramis. Bismillaahi Rahmaan Rahiim. Durarratti yaamicha keenya dhageessanii kabajjanii yeroo teessan ramaddanii asirratti waan nu argamtaniif maqaa boordii baankii Raamisiin hedduu galatoomaa jechuun barbaada. Baga nagayaan dhuftan isin jechuu barbaada. Keessattuu Aadde Muluukaa Mahammad, itti gaafatamtuu biiroo faayinaansii bulchiinsa Dirree Dhawaatii fi akkasuma ammaasis miseensa boordii baankii Raamis, Injiinar Jamaal Ibrahim, city manager Dirree Dhawaadha. Akkasuma ammaasis Sheekh Aliyyi Ahmad, itti aanaa majlisa Dirree Dhawaa, manguddoo biyyaa, culamaa'ota, jiraattota magaalaa Dirree Dhawaadha. Baankii teeysan, baankii ifi ijaartan, baankii itti laffaatan, baankii jaaruu keessatti hawaasni keenya muuxannoo hin qabu, amma dura waan isa qunname hin qabu, baankii fayyadamuudhaa hin beeknu, jaaruu dhiisi. Baankii arraan tan ammoo jaarreet irraa haasa'u jirra. Kanaaf guyyaa arraa kanaan rabbii asiin nu ga'e kana bakka takkaa nu hundinuu akka galatoonfannuun jaa, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Nuti ummata baankii fayyadamee hin beekne. Yeroo garii keessatti manguddoon as jirtu naa ol dubbachuu dandeessi. Waanumaan manguddoo fi ummata biyyaatirraa dhaga'een dubbadha. Hulaa baankii duraallee dabarree hin beeknu yeroo hanga takkaafis. Arraan tana alhamdulillah wanni rabbii keenya galatoonfannu ummata baankii dhaabbate ifii isaatiin. Qabeenya isaatiin, ilmaan isaatiin ummata baankii dhaabbate. Tuni wallaahi yoo dhuguma saniin kalaallu taate milkaa'ina guddaadha. Dirree Dhawaa, ummata Dirree Dhawaa bira hoggaa dhufnu, baankii tana warri jaare harka dhibbarraa harka 50 ol irra guddaan jiraataa Dirree Dhawaati. Namni baankii kana dhaabu bulchiinsarraa illee eegale. Bulchiinsinis qooda keessaa qaba akka mootummaatti. Akkasuma ammaasiis hawaasni as jiru qabaataan xiqqaan maallaqa xiqqaarraa hanga guddaatti, hawaasni as jiru maallaqa guddaatti baaseeti baankii kana dhaabe. Karam deemtii isaan beeku namni dhaabe kun irra guddaan si. Hin beeknu nutilleen, ammoo alhamdulillah jaarree jirra. Waan guddoodha jechuu akka hubattaniif, biyya tana keessatti baankiin biyya tana keessatti hayyama fudhachuudhaaf karaa dheeraa deemti. Maallaqa baasuun qoftiin baankii nama hin dhaabsiftu. Baankiin biyya tana keessatti hayyama fudhattee hojii dalagu jirtu lakkoofsa kana naa qabadha, hara namuu gurra buufadha akka gaaritti. Yoo diinagdee hin qabaanne, namni yoo fi diinagdee hin qabaanne, diinsaatilleen bakka hin qabaatu. Diinsaatillee hin kunuunfatu. Diinsaatillee eeggachuu hin danda'u. Diinagdee qabaachuun murteessa. Biyya tana baankii 31 jira. Ta hayyama qabdu. Raammis dabalatee jechuudha. Warra hayyama fudhate keessaa baankiin 30ffaa hayyama fudhatte baankii teenya. Warri baankii kana haa dhaabnu jedhee yaada lafa kaa'e. Warri qabeenya isaatti baase. Warri yaadaan nu gargaare. Ka bakka jiruuhis du'aa nuu godhe. Hundinuu warra dukkana keessa taa'ee qaanqee ifaadha waan baankii tanaan dhuftu warra arge. Waan dhufuu teessu jechuudha. Finfinnee namni hin dhaqin ni jira isin keessa. Namni takkaa dhaqee hin beekne ni jira. Irra guddaan keenya dhaqnee dila manneen gurguddaa fooqii ijaaramee biyya san keessa akkasii guutuudhaa san wanni ijaaraniin qabeenya qarshii 100fi 200ti baankii keesseen ijaaran. Namni mataa isaa kophaa isaa maallaqa isaa qofaan waa ijaare hin jiru. Hin jiru addunyaa tanarraa. Saayinsii diinagdee keessatti namni mataa isaa ifuma kophaa isaa, akkuma manni keenya jiru harki tokko kophaa isaa ifuma maal hin godhu kajaansanii, akkasanitti uummanni diinagdee baankii keessaa harkateeni waa ijaare jechuudha. Baankii 30ffaati baankiin teenya biyya tana keessatti hayyama harkachuudhaan. Asiin deebi'a, lakkoofsa biraa tokkoon isinii hima. Biyya tana keessatti maallaqni baankii hin seenin hulaa. Akkaawuntiin itti banamtee maalli baankii keessa hin seenin hedduu jira. Ka isinuu beektan kaa. Akkana mire kanamuu beeku. Hangi baankii seene qoftiin qusannaadhaan kaapitaala jechuutti hin jiru. Qabeenya jechuutti hin jiru. Maallaqa qusannaadhaan baankii seene qoftiin baatii 2 dura hoggaa hisaaba isaa ilaalanii baankii 30 keessa wanni jiru jaanii ilaalan maallaqa waliigala tiriliyeena 2 fi miliyoona 200 oli. Biliyoona 200 oli. Meeqaan jee? Tiriliyoona 2 jee. Biyya tana keessatti maallaqni qusatamee baankii keessa jiru qoftiin kan hin seenin haganaa barbaade deemu haganaa itti laffaanu hedduu beeka. Ha seene qoftiin. Kana keessaa wanni maqaa dhalarraa bilisaatiin kana keessaa dhalarraa bilisaatiin baankii keessa jiru toora biliyoona 200ti. Teenye tanaas ta warra gartee maskootaan banates warra dameedhaan banates baankiilee 30 keessa ka jiruun baan waliigala 31 kana keessa. Maallaqni maqaa dhalarraa bilisaatiin baankii keessa jiru toora biliyoona 200ti. Maallaqni baankii keessatti hoggaa walii qabamu kaayoon isaa hojii ittiin dalaguufi. Baankiin jiddugala abbaa kaayatuu fi abbaa dalagatu jidduu jirti isiin xabiyaa isiitirraa amalaaf. Abbaa kaayyatu tokko ni kaayyata qusachuudhaaf waan amantii qabduuf waan jabeessituuf tokko immoo dhaqeetti itti haadimee fuudheetti dalaga akkasitti jidduu sanatti dalagan jechuudha. Biyya tanatti uummanni keenya wanni baankii irraa fagaateef dhala dheeysuuf. Akkanaami dhala dheeysuuf. Ammaan tana baankiin dhalarraa bilisa qofa irratti dalaydu biyya tana keessatti. Kan hawaasni islaamaa 50-60% ol jiraataan jiru biyya tana keessa. Baankii 30 kana keessa dhalarraa bilisa qofa irratti dalaydu baankii 4 qofa. 4 qofa. Ni gahaa? Ni gahaa yoo jettan gaasanii beeka. 4 qofa. Namni biyya tanaa yoo miliyoona 120 cinaan walakkaan ummata biyya kanaa ummata islaamaati yoo jenne ummata islaamaa kana miliyoona 60 dhiyaata. Miliyoona 60 kanaaf baankii 4 jira amma ta kopha dalaytu warra dameedhaa fi kanaan dalaguun baanu. Isaanis tajaajilli isaanii wal fakkaata keenya wajjin garuu warreen maa waan kana dalagu ammaan tana hayyama kophatti hirkatee jiru meeqa? 4 jechuudha. Amma duba gaafiin isa jirti. Duraan baankii hin qabne. Kanaami duraan baankii hin qabne. Baankiin dhalarraa bilisaa amma baankiin hundinuu isinitti hajamti. Keessattuu baankiin ammaan tana dhalarraa bilisaa. Baankiin teenye tun baankiin dhalarraa bilisaa baankiin raammis hawaasni islaamaa akka daldalatuufi dhaabbatte. Akka ittiin dalagannuufi dhaabbatte. Akka ittiin dalagannuufi. Heera shari'aa irratti hundooynee akka daldalannuufi dhaabbatte. Kanaaf baankiin kun baankii kaayyoo guddoodhaaf dhaabbate. Ummata ciniinnatee baankii kana dhaabe. Baankiin tun karaa isiin deemuu qabdu. Hawaasa isii kana jaalatu. Warra maqaa kanaan amma dura qabsoo meeqa keessa dabra. Akkasuma wajjin maasii lagnummaan raamis jaaniin kun amala inni qabu. Lagni raamis jaaniin kun amala inni qabu. Laga ajaa'ibaa tokko seenaa isaa hoggaa qoranne eega baankii tana dhaabu eegalla keessa gad deemnee hoggaa qoranne. Baankii yoo hin daleynees hin turtu. Yoo hin daleysifnees hin turtu. Yoo isin ittiin haajamne hin turtu. Yoo waan qabdaniin ittiin dirmanne hin turtu. Naggada tirfii fiduu qabdi amatatti daleydee. Kanaa mire daleydee fiduu qabdi. Warri aksiyoona bitatee duraan keessaa qabu aksiyoonni isaanii isa wal dalagee bu'aa fiduu qaba. Akkanuma akkanaa miti. Namni waa bira qusate namni arraan tana waa dalagachuuf maallaqa harka qallate dhufee haajamee waan dalagu fidee karaa halaaliin dhiheeffatee hojii halaalirra bobbahee baankii kana dalagee daleessifachuu qaba. Kanaaf tuni waan guddoo jechuudha. Dhumarratti akka gaariitti namni hamilee isin naa kanataniif ummata kaayoo tana ganamaan bu'uuree see lafa kaaye. Warra waan kana bakkaan gahuudhaaf carraaqe promoteroota, akkasuma ammaasis warra itti amanee qabeenya isaatti baase. Nuti baankii kana, mana kana waggaa ijaaran, manni kun asaasa qaba. Kana mire arra nuti maal ijaaru jirra seetan? Asaasa bu'uura isii ijaaru jirra. Bu'uura isiiti ijaaru jirra baankii kana. Bu'uura bareedaa irra ijaaruuf tattaaffii godhu jirra. Kanaaf hawaasa waan kana yaada bu'uureessee, qabeenya isaatti baasee, yeroo isaatti kannee, itti amanee, jaalatee, aksiyoona irraa bitatee, waan kanarra laffa'ee bakka takka akka gaaritti hamilee guddoodhaan naa galatoonfadhaa isinii jechuu barbaada. Allahu akbar. Allahu akbar. Kanaaf yaadni gabaabaan an kannu walumaa galatti kanuma. Waan dhaggeeffataniif galatooma.